Ani immoo Akka homaa malsii tokkollee kennuun barbaadu beektaa miidiyaa kanarratti. akka Ani gaafa poostote illee dhimma kiyya kan dhuunfaa poostote malee yookiin waa'ee abbaa manaa kiyya maqaa dhahee hin poostonne isa akkana kana sanillee hin jenne an dhimma dhuunfaa kiyyaa qofa poostote jechuudha. Ani immoo akka dhimma dhuunfaa kiyyaa qabaachuu danda'a. Rakkoo akka mataa kiyyaa qabaachuu danda'a. Rakkoo kiyya san immoo akka kana jedhee miidiyaa kanarratti himuu hin fedhu. Yoo itti maddellee rabbi malee namatti himachuu hin barbaadu sii galee. Kanaafuu akka jaartii isaallee ta duraa Samiiraallee ana waan na goote takka illee hin qabdu waliyyuu quba hin qabnu dhuguma walumaa quba hin qabnu nan dubbistu hin dubbisu isaa hin barreessitiin bilbiltii garuu an quba ittiin qabu haa bilbiltuu haa barreessituu jaartii isaa ta duraaniiti dhiisechuun hin danda'u mirga qaba sii galee ani immoo akkasitti xirrirri jedhee jala bu'eetiin maala abbaa silkii abbaa manaa kana fattashuu fi isii isa dubbistu maasi dubbisti jechuu waan akkasii sanillee hin godhu sii galee dasiyyuu nan jedhu ani. Zimbedhe ijumaan laala mikinaatu namni kun warra waliin dura bultii oofataa ture way haqa wal biraa qabaachuu danda'anii way jaalalli wal biraa hafuu danda'a ittaawwaqim. Inna anillee addaan hin baafne isaantu durallee walumaa adda bahee warruma wal jarrummaan lamaan haa fixatanii dheedhee jaallala sii galee. Immoo dhimmi aan poostote dhimma dhuunfaa mataa kiyyaati malee dhimma abbaa manaa kiyyallee laallatu miti. Dhimma immoo nama biraallee laallatu miti baqa. Dhimmuma mataa kiyyaati ka'an kana jedhee himachuu hin dandeenye. Tanuma dubbi. Inni akkasii ajandaa namallee hin godhatinaa walillee hin godhatinaa. Ana immoo waluma fidanii ajandaa na godhataniif wallaalee iyyuu malee an dhimma dhuunfaa kiyyaa waan aaree sa'aatii san keessa miira keessa jiru ana beekaa poostote baqa. Poostote hin turre nin kaasee biyyarraallee maatiin hedduu rifatanii bilbilanii maal jennaani nin kaasee. Achirraa hafe dhimma Samiiraa ka jedhan kana homa fidaniifuu hin beekan. Ana Samiiraa homaa nan goone bultii tiyyattillee hin buune. Isaa waliin ni haasofti ni haasofti. Waliin haasahan viidiyoo koolii sagalee walii qaban. Ani immoo guyyaa takka maafaana haasoftallee jedheeni hin beeku. Inaaf akkasiillee hin qabu jaartii isaati haafaana haasa'u mirga qaba. Inna ana homaa nan goone jechuu barbaadeeti mucayyoon. akka dhageettani guys በነገራችን ላይ ኮሜንት ዋና አካሲ ሰምጨቲን በርግጥ ሚዲያ አጀንዳ በርባዱ አይ ቲንክ ነማ አጀንዳ በርባዱ ላይ ተው ደንደቲ ምክንያቱም ኤጋቲ ዋሂን ጀኔኒ አስባቴ ግዜት ዋበረስቴ ኦኬ ዋይ ከትራ አጀንዳ ጉዳን ኦፍ ባቴ አሲቲ አጀንዳ ግዜ ከኒቱ ኦፍ ኮርስ አጀንዳ በርባደ ተው ደንደሃ ኮኒ ለማፋሙ ታቃለሽ ዋንቶ ኮኒ ቤት አፋጡሽ ነምኒ ኩኒ namni yoo heerumnellee namni hiriyyaallee baafatee ni dhiisa ni beektaatis namni firendii baafateellee ni dhiisa jaalannis baafannis ni dhiisnes ni beena garuu nama tokko yoo dhiiste ni dhiista khalaas nama sani qubumaa ittiin qabdu anama yeroo duraanii namni beektanii ni qaba ni kaa nama godheeru ni qaba mucaa baalee namni hin beekne hin jiru macheem namni miidiyaa kanarrattillee lafattillee namni hunduu ani finni wal dhiisne ani yaani nikaa walaa hidhannu maleellee manattillee waliin gallee garuu nikaa wal hidhannee turre waliinne nikaanarraa buusee innis fuudhee guyyaa tokko faaxush eessa inni jira inni nama akkamiiti tuktukii isaa meetii feesbuukiin isaa meetii waluma quba hin qabne waluma quba sin jedha bar qubuma quba namni immoo eega nama dhiise tokko itti deebi'eera maree bakka namni sun jaalala nama sanii qaba yookiin immoo rakkoo wal biraa qabanii ani kunnan inaafaan ittiin fidu kun ani hin inaafu wallahi dhugumatti hin inaafu mikinaatu namni kun dura wal jaalatanii bakka jaarsa jaartii turanii hanga ilmoo walirraa argachuu wal dhiisuu takka turanii nama kana jidduu galuun barbaadan garuu isiinoo fiddee ilaa kiyya dirasiin arrabsaa turte wallahi laaziin hedduu takkaanii himachaa turellee narraa dhoogaa jedhe innaa ani osoo dhiiste maalisii qabaa asirratti illee nu kolfanii dubartoonni warra arsiidha dhiirarra akkas wal goote jedhanii maqaan keenya gaarii miti akka waan dhiira dhabne akka waan rakasne maaliif goote asirratti sigalee nuti widdiidhaanis har'a yoo deeme abbaa fedheen na fuudha isiinis mucayyoo bareeddoodha sigalee abbaan fedhe isii fuudhuu danda'a gana daa'ima wallahi gana daa'ima kafeeti filatte heerumuu dandeetti haati ijoollee shaniitu heerumaa arti ka ijoollee sadii hiitu Sigalemi akka nama dubartoota rakastee takka osoo asirratti nu gochuu baattanii gaarii miti eega deeme soddoma dhuftee gasti abbaa hundaarra deemte yaani waa'ee makana haasa'u kana
osoo dhiiste wallahi ofuma isiiti of rakasiisaarti isiin nikaa miidiyaa kanarratti ni hidhanne nikaa maanguddoo isii hidhe asirratti nama waamte nikaa asirra narraa buuse jechuunu kunu sheemi guddaadha wallahi baxaamitti anumaa tanaayyuu niqati na dhagaame haga feetii illee taate intala biyya kiyyaati hedduu takkaan haga gannu buusu jirtu takka na mudhate sii galeen kanaafuu osoo wal kabajjine ooma feetii illee taatu biyya takkaa waamamne biyya takka irraa dhufne ijoo haganuma rakaste durbeersi haganuun jedhan takka nu goosisu jirti sii galee innaa waan akkasiisan osoo dhiiste bareeda bultii miidiyaa irraa miti bultii lafumarratti namni lafumarra waliika lafumarra wal jaalata haalli deemaa jiru kun gaarii miti aan ammoo namni zimmedhe suuraa kiyya nama maxxansinaa jedhiftanii wallahi cadhistanii asiifachitti suuraa kiyya maxxansinaa baqa dhimmi kiyya isiniin ilaallatu dhimma dhuunfaa kiyyaati dhimmi aan immoo barreessee postotullee dhimmuma dhuunfaa kiyyaati nama tokkoyyuu ni ilaallatu yoo du'ees yoo jiraadhes sun dhimma kiyya isinii galteeni kanaafuu afaanin nan qabatinaa jechuu barbaadeeti namaan ayyee galatu yaada kee ammallee taatu wanti haasoo barbaaditaati bilisa taayimii kee fudhadhu gisee kee fudhadhuti waan barbaadde haasoo mirga guutuu qabda fixadhee yaada kiyya wallahi hedduu aaree jira maaliif aaree si fakkaata beeta hanga fedhe taana anaafisiillee waliin maxxansaaranii hay dubartoonni wararsii haganuma rakaste hagana dhiirara wal fixu jiranii waan jedhan takka nuun jedhan jedhee hedduu saalfadha akkas ta'uun qabdu nu rakasa nu ofii rakasa yoo taate ana rakasa goosisuun qabdu arrakasaa miti wallahi qaaliidhaan borullee arrallee qaaliidha qaalii uf gochuu barbaadan mallee rakasa uf godhuun fedhu eessattuu osoo dhaleellee osoo kudhanillee dhalee rakasa uf godhuun fedhu widdii uf gochuu fedha fiddee immoo rakasa nu goosisaarti kanaafuu waan akkana kana miidiyaa irraa akkasiin hin goone dhoggaa yoo ka dandeettanii yoo jaalala qabaatteef wallaahi rabbii ilmoota nana hiikin itti deebitu rakkoon qabu an sababa isiitii fedheeti isaan waliin dhabuun jiraadhaan masaanuun abbaan keenna abbaan kiyya afur fuudhe masaanuun rakkoon qabdu rabbillee sabboonsina namni takka miyuutiin godhate hin banatiin waan barbaadde haga isiin haasofte miira isiin intinette hunda isii haasofte fittu maftuano no barifaatush rabbillee afur fuudhaa jedhe wallahi yoo dhugumaan jaalala biraa qabaatte yoo dhugumaan hin feeti ta'e rabbiin kuno ilmoota nananiikin sin jedhe itti deebitu ani rakkoo tokko kakatiin ilmootiin bareeddu kakatiin rabbi nagaan jaali ani rakkoo tokko qabuu jedheera rakkooma tokko an addaan hin baasne yeroo isaan wal dhiisanillee biran jiru innaa yoo itti deebite iyyuu hooma takka iyyuu nan dabbaru isas anis wajjin jiraadha isinis wajjin haa jiraattu garuu akka dubartii rakastee namni nama waan fuudhu dhabe ana rakasa akka nan goosifne arrakasaa miti akka nama tokko jaaladhe na jaalate itti heerume malee dhiira dhabe barbaade wayii hin heerumne sii galeeni baqa na jaalate fuudhee hiikeera anillee nikaa hidhee hiikeera wanni haarawaa miti fuudhee hiikuun garuu immoo akka waan dhiirri isa malee hin jirrettee si irra wixixxoo jette yoo inni dhugaa jaalala qabaatteef haatti deebitu walii araarsaati arrakkoo tokkollee hin fidu anillee hin jiraadha isiin illee haa jiraattu yookaaniif immoo ana suuraa kiyya qabatanii asiifachitti isii wajji akka rakasa nan goon arrakasaa miti wallaa borullee abbaa fedhette heerumaan adhallee taanaan bultii tiyya qabadhee jiraataara toltee fi hammatteellee kanaafuu osoo waan akkasiisa irraa dhoggitanii faaxoshii hedduu takkaan natti tola maqaa nu balleessuu jirti qaallittiin. Tokko faratti wanti isiin jettu I think wanna hunda nama hundaatiif iyyuu clear yaadni isii yaada ifa ta'e wanti isiin haasaa turte gareefiti miira isii waan akka barbaadde haasoo mirga guutuu qabdi kanaaf isa gammaa anillee ijoolleen gastirallee jirtan ka cal'isaa jirruuf haga isiin haasoftu miira isii haga isiin haasoftu fixuuf eegaa ture tokko farratti akka isiinuu jettu uf rakasiisuu fakkaata namni tokko sin barbaadu gaafa jedhe tokkoffaa mucaan kun bultii qaba lamaffaa mootu naa taate ka jedhee hojii jiraataa jiru jira sii galee an fakkeenyaaf mucaan hojii jiraataa jiru yookiin mootu jaalaleen kiyya kanaan dura dubartii biraa fuudhee tatanarra jirtu tafaaxumarra jirtu caaltu jira jedhee eega deemedha dubartiin takka mootu akkuma dubartiititti uf kabachisiisuu qabdi bultii isii gara fuulduraatiif illee asirra teettee mucaan tokko maanan fuune jettee gizee kirikkirii keessa seentu mucaa boor dhufuuf bultii boor dhufuuf nama dhiiseenii deemi nama hin barbaadu jedhee biraa deemi as teettee akkana godhee asiin nan bultii isii gara fuulduraatiif illee hin ta'u
ganaa daa'imaa heerumuu dandeetti, ganaa bultii ijaarrattee jiruu birallee jiraachuu hin dandeetti. Rabbi fayyaa haa kennuufan isin jette akka yaadatetti silaa isii fuudhellee rakkoon qabu jette. Rabbi fayyaa si haa kennu tokkoffaa naan taane hin barbaanne jedhee dhiisee ni deema. Wanta asirra teettee miidiyaarra teettee dhiira tokko nan fuune mucaan bultii ijaarrate ilmoollee godhate Sigale sin barbaadu eega jedhe akka dubartii takkaatitti asirra teettee miidiyaarra teettee lakki akkasii miti achiin garagalee asiin bakka wanni taree jedhe mucaan miidiyaarratti. Sigale it is so shameida. Dandeettu akka durbaatitti uf kabachisiisi. Sigale sin barbaadu jedheemi dhiirri maliyaan. Ati dubartii ganaa waxaatiidha. Shabaab. Sigale abbaan barbaade kasi fuudhuu hin danda'a. Waxaat idmee waxaatinatti irra jirta. Wanta asii jettee nama bultii keessa jiruuf jettee ajandaaf jettee at least kabajaa akka durbummaatiitti namni biraa kasi barbaadu miira nama sanii akka hin jenne yaanni kiyya kana I think isilleen hin buute